Amma naannaa sayyuu dheeti yoo maanguddoo yoo gaafatte akaakayyuutii irraa harmi murame siin jedha. Akaakayyuutii irraa harmi murame siin jedha. Aanolee akka amma namoonni oduu durii osoo hin ta'in oduu durii osoo hin ta'in madaa duriiti. 1886 irratti illee namoota 12,000 ture. Lubaan bulla jechuun walumaa galatti akka namaaf ifu maal jechuudha? Lubaan bulla akkuma jedhan san yoo lubatti gad deebinu taate Calanqoo fi Aanolee guyyaan isii kabajamuun isii waan hin oolle. Namoota hagam baay'atu irraa akka harkaa harmi murame waan beektan qaba. Beekame. Amma garuu gaafa isaan gadi bayanii zamachaa Minilik jedhan kana anitti gammada. Warra kaleessa Aanolee fi Calanqoo irratti uummata fixe kana warra irra zamachaa Minilik jedhu kana gumaatti lallabuu qaban ture jechuudha. Arsiin obboleeyyan lama waliin dhalate. Asoosa fi Hawaasa. Eessa jiran irra jedhu sun. Inni gadaa nagaa dhugaadha. Gaafa tuqame garuu yeroo kanatti kan nu barbaachisu qaalluu fi abbaa duulaati. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oromoo 360. Akkasumas akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii kabajamtootaa fi jaalatamtoota ilmaan Oromoo warri salaama deebisuu hin dandeenye jechuudha. Guyyaa har'aattis sagantaa addaa tokko qabatee isiniif dhiyaadhe. Barreessaa seenaa, hayyuu seenaa Muhammad Kadir wajjin argamna guyyaa har'aatis. Seenaa namuu beekuun baay'ee barbaachisaa ta'e seenaa Aanolee akkasumas seenaa Calii Calanqoo hayyuu dhugaan gadi fageenyaan qoratee fi kitaaba irratti barreesse Muhammad Kadir qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Obbo Muhammad mee hordoftoota kiyya irratti salaammata qara'aatii ani egaa haarawaa waliif ta'an jirru istuudiyoon keessan ta'ee jira. Hordoftoota keenyarra salaama nu qara'aa sagantaa keenyatti fufna. Ulfaadhu akkuma siif haaraan ta'in hordoftoonni keenyallee isaaniifillee haarayaa miti. Haa ta'u garuu salaamata irratti qara'uun bareeda. Akkam jirtu hordoftoota sagantaa Oromoo 360 baga jiraattanii qaqqaaliiwwan ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenya Rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jedha. Ayyee galatoome hayyuu kennaa Muhammad Kadir barreessaa fi qorataa sirna gadaa irra deebi'ee galatoomii sagantaa kiyya irra deddeebiidhaan naa dhiyaachuu keetiif guddaa si galatoomfadha sin jedha. Itti aansuun gaafii kiyya akka qabadhee jirutti mee Aanolee seenaa Aanolee akka kitaaballee irraa barreessitanitti seenaa namoonni tokko tokko oduu duriiti jedhu seenaa Aanolee Aanolee isiniif maali mee? Aanolee anaaf aanaa kooti. Aanolee anaaf aanaan kooti. Aanaan kiyya aanaa kiyya gaafa aanaan kiyyatti lole Aanolee jechuudha. Kanaafiyyuu Aanolee akka amma namoonni oduu durii osoo hin ta'in oduu durii osoo hin ta'in madaa duriiti. Seenaa duriiti. Gadaannisa duriiti. Kanaafiyyuu Aanolee jechuun waan guddaadha. Ana biratti bakka guddaa qabdi eenyummaa kiyya jechuu hin danda'a Aanoleen. Maaliif jennaan uummata kiyya abboota kiyya akaakayyuu kiyyatu eenyummaan isaa achirratti irraa sarbame waan ta'eef anaaf Aanolee waan guddaadha. Okay, Aanolee eessatti argamti? Lafa Oromiyaa keessaa mee akka dhaggeeffattoonni keenya hubatan yoo seenaa sanis deemanii haala lafa saniitis hordofuu ka barbaadan jiraate Aanolee mee eessatti argamti? Aanolee iddoon isin itti argamtu egaa yayyaba Odaa Roobaa yookiin Federeeshinii Odaa Roobaa jalatti argamti. Uummata Sikkoo Mandoo keessatti argamti. Dhaddacha Kitibeetti argamti. Dhaddacha Kitibee. Dhaddacha Kitibee akka yeroo ammaa kanatti Arsii Bahaa jedhan kana. Arsii Bahaa Itayya naannaa Itayyaa sanitti argama. Dhaddacha Kitibee Dhaddacha Kitibee jala jirti Aanolee. Gosa lafa Aanolee jedhamtu tana keessa jiraattan keessaa gosa Oromoo kam akka ta'e nuuf himuu dandeettu? Gosa Oromoo Sikkoo Mandooti. Keessaa ammoo Itayya jira, Jaawwi jira. Kanaafiyyuu gosoonni hedduun naannoo sanitti argaman hedduutu jira. Okay, galatooma. Lola Aanolee irratti lubaan bulla malee qubaan hin bullu jettee akaakayyoonni teenna dhaadattee dhaadannoo kanaan wareegama guddaa jira kafaltee jirti. Lubaan bulla malee qubaan hin bullu jechuun maal jechuudha? Lubaan bulla malee qubaan hin bullu jechuun kun waan guddaadha. Inni kophaa isaatti iyyuu kitaaba tokko ta'uu hin danda'a waa'ee lubaa gaafa keessa seenne. Haa ta'u garuu dhaadannoon isaan gaafas lubaan bulla malee qubaan hin bullu jedhanii harmaa fi harki isaan itti murame suni luba jechuun ofiin bullaadha. Qaama keenyaan bulla, sirna gadaatiin bullaadha. Seeraa fi heeraa fi seera ofii keenyaatu manneen bullaadha malee nama isin nutti fiddan kanaan hin bulluudha. Beeki gaafas sirni achirratti geggeeffame waan guddaadha. Uummanni Oromoo baay'ee miidhamaatiin hin ture. Keessattuu uummanni Arsii Sikkoo Mandoo baay'ee miidhamaatiin hin ture. Sababa lola saniitiin bara san jechuudha. Barri kun bara 1881 irraa lola Minilikiin geggeeffamaa ture haga 1887 jidduu kanatti. Aanolee irratti gochi sun kan raawwatame harkaa fi harmi muraan kan irratti geggeeffame bara 1886 waggaa 100 fooyyarraati. Seenaa nama rakkisuu miti. Seenaa oduu durii jedhanii haasa'anii miti. Seenaa iddoo san dhaqanii qabatamaan laaluu hin danda'amu. Maanguddoolee iddoo san jiran warra qabatamaan akaakayyuun isaa achuma naannaa isaa yoo dhaqe yoo maanguddoo yoo gaafatte akaakayyuu kiyya irraa harki murame siin jedha. Akaakayyuu kiyya irraa harmi murame siin jedha. Seenaa akkanatti qabatama jiru oduu durii jechuun hin danda'amu. Akkuma atuu naatu ittee bara lolli kun geggeeffamillee mee bara kanarratti jalqaba achi dura lolatu ture moo haalli itti lolaa fi harkaa fi harmi muramuu kana seename maalirratti mee akkaataan itti harki muramuun kun harmi muramuun kun itti jalqabame haala akkamiitiin? Akka Oromiyaatti jalqaba lola guddatu ture. Lolli kun maayyii uummata Arsii irratti hafee mootummoota afurii Minilikiin dura mootummoota afurii Arsiin harka hin kennine lolaa ture. Naannoo tokko tokko Oromoo naannoo qubsuma naannoo tokko tokko Oromiyaa keessaa ta'e mootummoonni achi dura darban Minilikiin dura darban qabataniitiin bulchaatiniin turanii. Giddiinis ta'ee tolaanillee ta'ee qabataniiru. Garuu uummata Arsiitii fi uummanni warri Itoo Humbannaa Afran Qalloo kun warri Calanqoo irratti dhume harka hin kennine akka laayyootti baay'ee ifaajaa turan. Kanaaf mootummaa afuraffaa kanarratti Minilik irratti lolli baay'ee akka malee geggeeffame. Lola geggeeffame kanaan lolli Calanqoo lola Arsiirratti geggeeffame maayyii jalqabee garuu osoo lolli Arsiirratti geggeeffame hin xumuramiin lolli Calanqoo xumurame. Xumurame jechuu hin dandeenyu lolli Calanqoo illee aanolee illee hanga ammattuu lolamaa jira. Siigalee haa beekuu baatanii haa maqaa san ta'uu baatu malee ammas ammoo warri kaleessa waan san raawwate warri kalee gocha san raawwate jira. Lolli sun jechuudha. Har'allee makama saniin deebi'anii lolamaa jira waan ta'eef kaleessa illee hir'e malee lolli garaa jalaan ittuma jira waan ta'eef lolli Arsiirra geggeeffame mootummoota Minilikiin dura jiru mootummoota hedduu ofirraa qabeetiin ture uummanni Arsii. Uummanni Arsiis koomandoo ofitti hin dhiisne maayyii gaafa aanolee irratti harka muruu jiru kana iddoo Azoole jedhamtu irratti injifannoo geggeesse. Minilikiin kun injifannoo gaafa geggeessu injifannoo geggeessee beeke kaa uummata guutuu guutuutti illee uummata harka hin kennine uummanni sii galee gabrummaa tole hin jenneef haa ta'u garuu humna lolaatiin ammoo meeshaa lolaatiin akkasuma ammoo dhukkuba garaagaraa facaasee loon harkaa fixee uummata illee uffata irratti dhibee garaagaraa facaaseetiin haala saniin uummata dadhabsiisee gaafa jedhe hin mari'anna jedheen iddoo aanolee kanatti yaame. Gaafa achitti yaameetiniin gocha harka muraa fi harma muraa kanarratti raawwate. Bara kana dura garuu uummata 100,000 fi 100,000 dhume lola jalqaba irratti. Lola waliigalaa asirratti lola 10 geggeeffame siin jedheera. Lola 1886 irratti illee namoota 12,000 dhume. Bira darbitee ammoo gaafa harka muraa fi harma muraa sanillee akkasuma namoonni baay'een isaanii dhuman. Kana waliin iyyuu uummanni kun harka kennee jaalatee qubaan bula jedhee isa filateetiin hin bulle. Saniin ofirraa mormachaatiin ture. Lubaan bulla jechuun walumaa galatti akka namaaf ifuuf maal jechuudha? Lubaan bulla jechuun luba jechuun asiin dura dubbadhee ture. Luba jechuun nama waan shan walitti qabu siin jedhee dhiigaan Oromoo qulqulluu ka ta'e haadhaaf abbaan illee ka'eessumallee alaa hin qabne Oromoo qulqulluu ka ta'e daangaa lafa isaanii keessa ka jiru. Akkasuma immoo aadaa fi afaan naannoo kanaa ka beeku akkasuma fedhii uummata kanaa ta'e ka beeku. Luba jechuun walumaa galatti caasaa sirna gadaa keessatti hirmaatee faana fi miiloo guuttateetiniin tirannaadhaan waggaa 8 irraa haga waggaa 40tti guddisanii dhaddacha irratti gara caffee fidanii nama akkanatti uummanni Oromoo ofii isaatii filate kanaan bullaadha luba jechuun dhiiga kiyyaan bulaadha walumaa galatti akka uummataa galutti. Wanni luba jedhamu kun dhiiga kiyyaan bulaadha. Galatooma obbo Muhammad. Lolli irratti geggeeffame. Namoota hagam baay'atu irraa akka harkaa harmi murame waan beektan qabdu. Beekame beekama. Kitaaba seenaa qabsoo fi Oromootaa jedhu irratti namni sun akka malee waa baay'ee barreessee jira. Kitaabonni hedduun jiranii haa ta'u garuu hundarrayyuu maanguddoon naannoo sanii ragaa guddaadha. Maanguddoon naannoo sanii jechuun waggaa 100 fi naannoo waggaa 130 amma jechuudha. Naannaa kanatti jechuun akaakayyuun kan ka'een jira jechuudha. Kanaafiyyuu naannoo san yoo dhaqxe waa baay'ee argachuu dandeetti. Kanaaf jalqaba lola kana lola Minilik geggeesse nama 100,000 dhume. Eegessi 1886 jettanii. 1881 jalqabe lolichi. 1881 jalqabe nama 100,000 dhume. Lola saniin lola bara 1886 irratti geggeeffameen immoo Achuma keessa baruma san keessa jechuudha. Yeroo tokkotti nama 12,000 dhabe. Bira darbitee Aanolee irratti harka muraaf harma muraa san irratti nama 3,000 namni dhume. Ka harki irraa citee fi ka harmi irraa citee fi ka dhumate sababa harka muraa fi harma muraa Aanoleetiin nama 3,000. Kanaaf beekikaa kun ragaalee maanguddooti. Baruuleen tokko tokko illee jira. Bal'inaan ammoo garuu itti deemamee seenaan Aanolee itti deemamee gahaa miti. Hin qoratamne jechuun hin danda'amu. Inuun tuqamne jechuun hin danda'amu. Siigalee seenaan Aanolee osoo tuqamee seenaan Aanolee waan sila ayyaaneffamuu qaba. Calanqoo fi Aanolee. Turii dafii gaafa ofitti deebinee seera keenna bullee heeraa fi seera keenna akka bullu taate lubaan bulla akkuma jedhan san yoo lubatti ka deebinu taate Calanqoo fi Aanolee guyyaan isii kabajamuun isii waan hin oolle. Galatoome obbo Muhammad. Amma yeroo ammaa kana namumaan Oromoo fi jedhee aangoo gubbaa jiru muummicha ministeeraa jedhan Abiyyi Ahmadiin yeroo inni itti ani seenaan Aanolee fi Calanqoo Maamoo jedhan kun tirriktinoo oduu duriiti malee waan raawwatamee miti jedhu dhageenye jirra. Isaa dhugaadha. Viidiyoo matti. Isaa dhugaadha. Maal jettan mee waan Isaa dhugaadha. Akkamitti? Isaa oduu duriiti. Quban qabu kaa hin beeku kaa. Namoonni seenaa barreessanillee galma abbaa gadaa taa'anii galma keessa taa'anii galma walgahii keessa taa'anii maanguddoo kaabineen qabattee olii gadi hin deemtu irraa seenaa barreessan. Aballi isaaniitiif durgoo isaanii kafalamuuf seenaa sobaa itti himan oduu durii godhanii itti himan. Sii galee beeki gowwaan waan itti himan maraa oduu durii si'a. Haasamu dhugaa ammumayyuu jechuudha. Namni xiinxalee hubateetiin hin laalle waan itti himte maraa oduu durii si'a. Isaa dhugaadha oduu durii ta'uuf hin mala isa. Garuu nuuf ammoo oduu durii osoo hin ta'in madaa duriiti. Seenaa keenya ka duriiti. Sii galee eenyummaa teenna isiin. Kanaafuyyuu akkasitti ilaalaan suni baay'ee nan dinqisiisu. Maaliif namni suni nama san qabanii fuudhanii achi fiduun hin danda'ama bara. Aanolee dhaqee maanguddoo achi walitti qabee maan gaafanne. Sii galee haga namarra namni wallaala nama godhuuf yookiin ammoo nama sossobeetumaan jechuuf maaliif beektaa dhaloonni namaa waan dubbisu seenaa quban qabu. Gaafa namni tokko Aanolee oduu duriiti jedhe dhaloonni guutuu seenaa isii san gadi fageenyaan dubbisee waan quban qabnee fi shakkii keessa gala. Uummata shakkii keessa galchuudhaaf, uummata addaan qooduudhaaf. Sii galee kanaaf malee haga akkas jedheetiin oduu duriiti jedhanii haasa'an namoota hedduu ka haasa'an ka dhaga'an jira. Namoonni kunniin deemanii naannoo san dhaqanii maanguddoo naannoo sanii walitti qabanii maaltu ta'e lafa kanarratti? Gocha asirratti raawwatame maali? Aanolee siidaa siidaa miti siidaa dhaabatu iyyuu miti. Siidaa dhaabatu qofa osoo hin taane maanguddoo achi walitti qabanii maaltu ta'e lafa kanarratti kaleessa jedhanii yoo gaafatanii addaan baafachuu hin danda'an. Wanti isaan san godhuu dhabanii achirra dhaabatanii dubbachuu dhabanii iddoo biraa taa'aniitiin hin dubbataniif iyyuu ilaalcha uummanni lafa Aanolee sanii qabuuf yookiin ammoo uummata keenya kana warra gocha san raawwate nafxanyaa deebisanii biyya qabsiisuuf waan ta'eef nafxanyaa wajjin araarsuudhaaf akkanatti fakkaatutti jechuudha. Sirni nafxanyaa deebi'aa jira waan ta'eef waan kaleessa nafxanyaan raawwate san ammoo akka gochi sun hin raawwatamnetti harka nafxanyaa qulqulleessuudhaaf waan haasa'amaa ture malee seenaa dhugaatii miti. Aanolee madaa keenya duriiti malee oduu duriitii miti. Galatoomi Muhammad. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota keenya sagantaa kana qabadhee kan isiniif dhiyaadhe ani Usmaan Ambooti. Hayyuu seenaa barreessaa fi hayyuu seenaa Oromoo irratti sirna gadaa irratti kitaabilee hedduu barreessan Muhammad Kadir wajjin ta'uun haga dhuma sagantaa keenyaatti ammas akka nu hordoftan isin affeera. Obbo Muhammad mee gara keessan yoo deebi'u ammallee yeroo ammaan kana loluma bara kana keessa geggeeffamu naannawa gara naannoo kaabaa kanatti ta'ee akkasumas Oromiyaa guutuu keessatti lola geggeeffamaa jira. Lola kanarratti yeroo zamachaa Minilik jedhanii nama badii haganaa uummata irratti dalage zamachaa Minilik jedhanii yeroo lolli geggeeffamu jiru argina. Kanarra maal jettan mee wanni kun maaf geggeeffamu haala akkanaatiin moggaafamuu barbaade hayyee wanni inni dur dalage sun warri lola nagahaati Minilik lola biyya ijaaruu godhe jedhullee ni jira. Akkasumas yeroo garagaraatti yeroo isaa fi koonsartiin qophaa'ee namoota weellistoota tokko tokko Minilik faarsuudhaaf akkasumas gurraacha Afrikaa jedhanii warri sirba afaan Oromootiin nu baasisiisanii faarsanis jiru. Kana mee yeroo akkana faarfamu kana maaltu mee maaltu kana gochuu barbaada maaf kana gochuun barbaachisan? Dhugatu ba'uuf deema beektaa? Dhugatu ba'uuf deema. Maaliif jennaani nuti uummanni keenya bara dhufaa darbaa dhumaatiin hin turre. Gumaa nama tokkoo baafannee hin beeknu. Nama tokkorraa namarraa baafannu illee hin argine immoo. Zamachaa Minilik jedhanii kan dhufe kuni dhiiga ilmaan Aanolee irratti dhumanii, dhiiga ilmaan Calanqoo irratti dhumanii fi akkasuma Oromiyaa bal'oo keessatti uummata dhume Uummata gocha Minilikiin dhume sani namni gumaa gaafannu hin jiru tureeyyu. Amma garuu gaafa isaan gadi bayanii zamachaa Minilik jedhan kana anitti gammada. Warra kaleessa Aanolee fi Calanqoo irratti uummata fixe kana warra irra zamachaa Minilik jedhu kana gumaatti lallabuu qaban tureeyyu. Uummata kana. Ammas taanaan ifaan ifatti dhaloonni wanni beekuu qabu maa inni akka oduu durii irraan taane seenaan isaanii qabatamaan ilmaan beeki sirna Oromoo keessatti ilmi yoo nama ajjeese abbaa gumaa kafalaa bare jaalateetii miti gosa kafalaa bare. Siigalee. Gaafa Minilik akkasitti nu fixe ilmaan isaa gumaa kennan baaftu maaf hin baaftu. Kanaafuyyuu ilmaan isaa osoo waakkatanii Minilikiin osoo waakkatanii gumaa ilmaan teennaa waan gaafannu qabu. Turii dafii hin gaafanna gaafa Oromiyaan biyya taatee sirna gadaatiin bulle gaafa Oromiyaan biyya taatee jette. Isaanis ollaa kenna yoo ta'an gaafachuun kennan oolu ilmaan Minilik ta'an. Abbaa isaaniiti kan gocha kana raawwate. Abbaa isaanii waaqanne. Ani ammoo isaan waakkachuu dhabu kan itti gammada. Maaliif dhiiga kenna lafa badee dhabi kaa rabbi nu iyye waaqan nu iyye. Ayyee galatoomi Muhammad. Mee achuma irratti namoota Oromoo qabatanii fakkeenyaaf Saala Sillaasee akaakayyuu Minilikii jedhama. Akkasuma innis Jeneraal Tulluu akaakayyuu Goobana Daacee qabateeti lola geggeessaa ture Oromoo kanarratti. Minilikis dhufee Goobana Daacee qabate. Oromoma keessaa sanyii Oromoo irra tan qabataniiti Oromoon duugaa turan. Amma yeroo deebi'anii Goobanni Daacee faatii goota Oromootii warra biyya tana ijaaree jedhanillee argaa turre. Mee Goobanni Daacee faa biyya ijaaruu keessatti gahee akkamii qaba jettanii yaaddu? Goobanni Daacee biyya ijaaree fi biyya ni ijaarree kun seenaa dhaloonni xiqqaallee hin beeku. Siigalee namni hin beekne jiru namni dhalatee lafarra jiru namni Oromoo ta'e kan beekne jiru. Warra beeku warra jallise amma namni seera beeku seera hin cabsu jallisee itti fayyadamuu hin danda'a. Namoota seenaa kana beekan namoota Goobana Daacee illee bareechanii beekantu seenaa kana jallisanii tapha siyaasatiif umurii dheereffachuuf Oromoo qoqqooduudhaaf gocha akkasiisan jedhan malee namni Goobana Daacee hin beekne qaama seenaa isaa itti himan hin jiru. Gochi sun ammoo gochi kaleessa Haayila Sillaaseen Oromoo qabatee Minilik Oromoo qabatee duulaa deemu sun haa gammatti nurraan dhaabbanne. Oromoo falachuu qaba beeku walitti bahee keessoo isaatti walii araaramuu qaba. Oromoon diina wajjin Oromoo irratti duulu dhiiga isa irratti duulu nyaapha jedhama. Diinaayyuu miti nyaapha. Nyaapni diinaa oli murtiin isaa badaadha murtii nyaaphaa. OPDO'n qaama nama OPDO jedhan kun ani nyaapha seera nyaaphaatiin ilaala. Akka sirna jedhamti. Nyaapha jechuun nama Oromoo ta'ee diina wajjin sitti duulu alagaa waliin sitti duulu jechuudha. Sima ta'ee namni sun nyaapha. Nyaapha ammoo maal godhan markaa ofirraa baasan. Ofirraa eegan. Maaliif qaama kiyya jettee waliin rafuu hin dandeettu. Alagaa diina jettee ofirraa eeguu waan hin dandeenyeef namni kun si jala bulee si nyaata waan ta'eef nama kana ofirraa fageessa uummanni Oromoo. Nama kanaa kana. Kanaafuyyuu ammallee sirni sun sirni kaleessa mootummoonni darban Oromoma qabateetiin hin duulu sun haga ammatti jira. Kanaaf maal godhuu qaba uummanni Oromoo? Qomoon Oromoo qubsuma jirurraa bahee bokkuun bakka jirturraa baatee akkaataa kaleessa odaaleedhaan caffee naannootiin bulaniin deebi'anii maal gochuu qabaniin falachuu qaban. Araara walii dhiisuu qaban. Dhiifama walii godhuu qaban. Uummanni Oromoo kaleessa wal miidhee wal madeesse jechuudha. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo gaafa kana godhee falateetiin hin jedhe tokkummaan Oromoo illee akkasitti dhufa. Gaafa Oromoon tokko Oromoo tokko irratti du'u inni bitameeti ana nan ilaallatu. Abbaan ilmi isaa osoo Oromoo irratti duulu abbaan inni bitamaadha bitameetiin ana nan ilaalu jechuun hin danda'amu. Maaliif Oromoodha dhiiga tokko. Nu Oromoo walitti deebinee falannee araara walii buufnee diina waliin nutti duulu san ofirraa fageessinee ofii keenyaa waloodhaan tokko ta'uu qabna. Galatooma obbo Muhammad. Mee achuma irratti akkuma reefu warri Minilik zamachaa Minilik jedhe san warri ammallee Oromoo keessaa baruma kanallee nuti ilmaan raas Goobana Daaceeti jedhee dhaadatullee hin jira. Warra kanaaf Oromoon waan akka muruufii danda'a. Gumaa goobanni uummata Oromoo irratti dalage gumaa isaan irraa barachuu hin danda'a akkuma reefu jettani nama gumaa irraa baafannoo arganne jettan san warra nuti ilmaan Goobana Daaceeti jedhu kana gumaa irraa kafalachuu danda'a Oromoo. Beekii gumaan sadarkaa qaba. Warri ilmaan Goobana Daaceeti jedhu Goobanni Daacee diina harkiseetiin hin fide. Diina harkiseetiin hin fide. Diina wajjin uummata Oromoo irratti duule. Warri har'aa nuti ammoo ilmaan Goobanaatii jedhu akkamitti akka isaan ilmaan Goobanaa ta'an hin beekne garuu ammoo qooda Minilik san keessa qooda qabu. Gumaan nama sadii siin jedhe gocha tokko yoo raawwatame nama sadiitu itti gaafatama. Akka sirna gadaatti nama harka bahee waan san raawwate Nama ammoo gocha san irratti qarqaaree fi nama gocha san irratti jaalate. Siigalee ilmaan Oromoo dhumaatiin hin turte namni itti gaafatamu hedduu beeki. Namni itti gaafatamu hedduu. Maaliifiyyuu namni qooda keessaan fudhatiin hin jiru. Akkuma Oromootti iyyuu baay'ee soba kun sobamee kun siyaasadhaan maal jedhee kun faayidaadhaan sossobameetiin qooda hedduu fudhataniitiin ufumaa isaaniitti wal fixaatiin turan. Uummata Oromoo hagana ga'u eenyu cabsa? Beeki uummata kana cabsuudhaaf lola bichaa miti uummata Oromoo kanarratti kan duulan. Sabaaf sablammii jedhanii wanni amma haasa'an kun kulliin isaa Oromoodha. Wanni amma sabaaf sablammii jedhan kun ani ofii kiyyaa keessa deema. Affaariin keessa deemeera gosoota Affaar keessaa warra Oromootti deebi'antu jira. Maaraqoo keessa deemeera haga Buttaa Jiraa deemeera. Gosoota 82tu keessa jira. Gosoonni Oromoo warra Dabuubii kana keessa gosoota 82 keessa jira beeki. Ofii kiyyaa keessa deemee qabarreessa. Uummanni kun Oromoo sabaaf sablammiidha afaan biraa qabu fi amma. Hidda isaanii yoo ilaaltu gosa isaanii yoo gaafattu eessarraa maddi keessan eessa yoo jettuun kun madda walaabuu sitti hima. Weebii sitti hima. Bakkuma garaagaraa sitti hima. Lafa Oromiyaa kana keessa madda isaanii burqaa isaanii. Arsiin obboleeyyan lama waliin dhalate. Asoosaa fi Hawaasaadha. Eessa jiran har'a jedhisu. Sanyiin Hawaasaa fi Asoosaa meetu. Bareentu ijoollee 5 qaba. Ijoollee 5 keessaa Xummuugaan isa tokko. Xummuugaan ijoollee 3 dhalee Asoosaa, Hawaasaa fi Arsii dhale. Yeroo har'aa kana Arsii malee Hawaasaa fi Asoosaan meetu. Eessa jiran? Uummata sabaaf sablammii ta'anii uummata Oromoo kana caccabsuudhaaf kukkutuudhaaf maqaa garaagaraa itti baasanii kaan achi gurguranii kaan achi oofanii maqaa garaagaraa itti baasanii of wallaalchisan malee uummata Oromooti. Kuni seenaan bal'aadha. Asuma irratti yaada sitti dheerate. Muhammad, mee aanoleen silaa awwaaluu barbaadan seenaa isii waan uummata kanarra dalagame akkasuma calanqoo irratti waan dalagame awwaaluu barbaadanii waakkachuu barbaadan seenaa kana. Seenaan kun akka uummanni silaa seenaa karaa hedduun dabraa karaa barreeffamaatiin dabruu danda'a. Amma yeroo haalli marri mijaa'e karaa miidiyaatiin karaalee garaagaraatiin karaa hafuuraatiin abbootarraa dhalootarraa dhalootatti darbaa hadha ga'ee jira. Ammaan tanatti dubbii teessan karaa reefu isin kaaftan ani kana waan wal fakkaatu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii obbo Junaydii Saaddoo waan akkuma isin jettanii kana ammaan tana dhaqanii uummata san uummata achitti harkaaf harmi irraa murame hadhaan tana yoo dhaqan akka waan har'aatti sitti himuu danda'a uummanni kun sanyii isaaniitu lafa san irra jiraa jedhan. Waan kana mee dhuguma qorannoon gahaan geggeeffamee waan ta'ame sanyii ebaluu ebaluu irratti waan akkanaatti raawwatamee ebaluu irra namaa ganaattu harmi muramee sanyii ebaluu gosa ebaluu irra waan jedhamee qoratameetiin irra gahame qaba. Gosoonni achirraa qooda fudhatanii uummanni Arsiisii koomanni hundinuu qooda fudhateera. Irra guddaa gosoonni naannoo sanitti qubatanii ittiin jiran qooda fudhatanii jiranii. Haa ta'u garuu amma maqaa ebaluu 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 jechuun akkanatti illee danda'amuu baatu wanti barreeffamaan lafa taa'ee jira. Akkaataa adeemsa gocha bara sanii barreeffamaan wanti lafa taa'ee jira. Okay, galatooma. Mee ammallee waanuma reefuu kaafne keessaa waan tokko waan wal fakkaatu. Amma lola geggeessaa turanii ganna 3 oliif biyyattii guutuu keessatti lola geggeessaa turanii Oromiyaa kutaalee garaagaraa keessa lola geggeessaa turanii akkasuma gara kaabaa Tigraay irratti lola geggeessaa turan. Amma ammoo marii waan jedhamutti ture. Akkuma reefuu kaaftan Azuule irratti lolli geggeeffamee lola kanaan uummata moo'atee deebi'ee mariidha jedhee wal mari'annadhee yaameeti harkaaf harma irraa jiruun kun uumame. Malee lola irratti osoo wal lolanii miti harkaaf harmi irra jiran. Akka nuti seenaa kana akka dubbifnuuf kan dhageenyu irratti illee. Ammaan tanallee wanni deemaa jiru walitti qabanii harmaa harka hayyoota saba kana bakka buuna uummata kana bakka buuna jedhanii walitti qabaniiti yookiin harmaa harka irraa jiru immoo yookaan bakka takkatti guutuu isaanii irra shanuu yaadaniiti immoo dhuguma marii biyyoolessaa kana itti amananii dhugaa uummanni Oromootis ta'e sabaaf sablammoonni biyya tanaa qabu guutuu namuu waan qabu filatee walqixxummaa waliin jiraannaa amananiiti deemamaa jira jettanii yaadamee waan kana bal'isaati irraa dubbata. Minilik mataan isaa hin mari'anna jedhee uummata waamee harkaaf harma irraa mure. Har'a ammoo ilmi isaa warri zamachaa Minilik gaggeessaa ture ilmi isaa ammas hin mari'annaa jechaa jira. Mariin kunillee shakkii qaba. Marimmaan kunillee. Marima kanayyuu ammoo nagayaan gahama. Marimmaan kun nagayaan taa'ama waan jedhu. Mariin kuniyyuu ammoo qaama hunda hirmaachisa. Marimmaan kuniyyuu akka malaallutti qooduudhaaf itti fayyadama. Oromoo tana qooduudhaaf kan itti fayyadame iyyuu. Marima kanayyuu. Marimmaan kun amma hin ta'e kan jedhamu Oromoo bakka lamatti qooduudhaaf kan itti fayyadame. Maaliif siin jennaan Hayyoota keenya qaqqaalii gadi nu dhiiseera manidhaati. Akkasuma hayyoota keenya qaqqaalii manidhaa keessatti dhiiseera. Maali sun Oromoomi kun Oromoomi maali garaagarummaan isaa? Sun maal balleesse kuni maal balleesse? Badiin tokko jiru lachuun wanni isaan balleessan jiru sanis baasuu qabu. Marii gaafa jedhan kanallee marii gaafa jedhan kanallee uummanni Oromoo akka kalee isaatii miti har'a. Waraana qaba har'a uummanni Oromoo. Karaa nagaatiin illee warra qabsaa'uu qaba. Karaa waraanaatiin illee warra qabsaa'uu qaba. Beeki sirni gadaallee abbaa bara diinni itti hammaate abbaa duulatu bulchaa biyya. Waraanaan biyya bulchanii bara. Sirna gadaa keessa waraanni hin jira bara. Loluun hin jira. Diin ofirraa baasuun malkaa diin ofirraa baasuun hin jira bara. Siigalee nama eebbiseetiin hin du'aayii godhee fi uummata kana kallattii qabsiisuu dhaban abbootii gadaa akkasiitu dhabame malee waraanni har'a uummata Oromootiif lola jedhee bosona jiru kuni bari sirna gadaa keessatti qooda qaba. Sirni gadaa akkamitti sirna gadaa kana akkuma inni lafa biyya isaa tana lolaan malitti qabatee as gahee fakkeessa. Sirna gadaa nagaa gaafa jedha. Sirni gadaa nagaa dhugaadha. Gaafa tuqame garuu gadaa hojiin abbaa duulaa gaafa diinni Oromiyaa seene Oromiyaa keessaa diina kana qulqulleessuuf mirga guutuu katumeefii qabu sirna gadaati. Heeraa fi seerri sirna gadaa keessatti jira. Tooftaan lolaa. Beeki namni dhaloonni dhaloota jalqabumayyuu uummanni Oromoo akkuma nagaa barsiisu, akkuma aadaa saboo fi safeeffannaa barsiisu, akkuma heera uumaa, heera uumeetii fi heera uumamaallee barsiisu. Tooftaa lolaallee barsiisa. Maal jechuun sun? Gootummaadhaan diinni sin seeninidha. Lafatee kabachiisidha. Nama kee kabachiisidha. Gumaa kee baafadhudha. Lola keessallee bar leencatti erganii si leenjisanii. Namni amma leencatti leencarratti leenji'u jira. Leencarratti leenji'a uummanni Oromoo. Deemee iddoo bineensi jirutti deemee leenjii geessee akkasii gala. Kanaafiyyuu walumaa galatti waa lama beeki yeroo kanatti kan nu barbaachisu qaalluu fi abbaa duulaati. Qaalluu fi abbaa duulaati. Qaalluun maal godhaa akka waraanni sun heera uumaan cabsine safuun cabsine sii galee malkaa namaa cehee waan balleessine diina jala akka malkaa namaa hin ceene malkaa isaa keessaa Oromiyaa keessaa diina qulqulleessuudhaaf abbaa duulaa barbaachisa. Waraana uummata Oromoo barbaachisa jechuudha. Bira darbe qaalluun ammoo waraana kana ka ittisu ka du'aa godhuuf ka akka inni safuun cabsine eegu ka heeraa fi seera barsiisu qaalluudha. Kanaafiyyuu waa lamii kana nu barbaachisa yeroo kanatti. Galatooma kabajamoo obbo Mahammad barreessaa fi qorataa seenaa Oromoo fi akkasuma barreessaa sirna gadaa abbaa kitaabilee hedduu hedduu galatooma isiniin jedha. Sagantaa kiyyaa asuma irratti goolabnaa sa'aan kennas waan xumurameef jecha. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii Oro 360. Sagantaan guyyaa har'aa qabadhee isiniif dhiyaadhe kun hin goolabamne. Kutaan itti aanus ittuma fufa. Haalli biyya teenya irratti amma marii biyyaalessaa jedhamee geggeeffamu kun marii bara azuule irratti Oromoo duguuga sanyii irra geggeessanii akkasuma aanole irratti ni mari'annadhanii waliin qabanii fakkaata. Kana sagantaalee itti aanu keessatti bal'innee irra dubbannaa warri chaanaalii kennaaf haarawaa taatan sabiskiraayib godhaatii gara chaanaalii kennaatti dabalamaa isiniin jedhaa waan nu dhageeffattaniif galatoomaa horaa bulaa deebanaa.